Taaziyaa daabboodha. Mubaarakiin tokko faatila jedhe. Kotta kotta haqa daabboo baafna haqa daabboo baafna. An hanga haqa daabboo baasuudha deeman hin jedha bar. Hanga haqa daabboo baasuu deeman. Osoo haqa durbummaa ta'e na baasanii maal qabu? Oromoo yoomuu jechuudha dhiiga dhositeetiini. Wallahi I don't know. By the way, warri ammoo haadha faaxee tantee yoom gadi baati, haadha faaxee tantee arguu feena, haadha faaxee tantee atta jirti, akka fuula keetii jirti moo akka biraa jirti jettanii. Ani gisee burcuqqoo bishaanii namaa kennu iyyuu bitaa mirga daalu malee namaan kennu burcuqqoo bishaanii namaa kennu. Dhuguma isiniin jedha tana amana. Burcuqqoo bishaanii namaa kennu bitaa mirga see laaleetiin garana laalee garas laalee namaa kenna. Daabboollee akkasuma muraa tolchu malee namaan ergu ana. Inshaallah maal miira keessa jiraadhaa mi'a gafe osoo miira keessa jiraadhe muraa tolchee erga yoo namaa erga. Ati akka qiixxaa kismitaalitti murtee namaa erguu deemta. Yaa Rabbi yaa hojii Umar, yaa hojii Umar, yaa Rabbi yaa hojii Umar. Yaa qaalittii balaa tana laala waan ishiin jettu. Subhaanallah. Yaa miciyyo. Boonyu keessa jirraati adda baafatu dubbii. Muraa tolchu malee namaan ergu ana. Inshaallah maal miira keessa jiraadhaa mi'a gafe osoo miira keessa jiraadhe muraa tolchee erga yoo namaa erga. Ana moolaa kan namni akkanaan lafa duwwaa miira keessa galu kana iyyuu gaafii na ta'aa jira. Gogaa kana bar Oromoon kun gogaa sukkuuma ta'a bar. Gogaa ittananii bar. Dhala kophaa dhalaan jiru ilmi namaa wallaahi yeroo ammaa maal akka ta'e na dhibaa bar. Viidiyoo shamarran teennaan jechuudha. Viidiyoo dhiiraa hin erginaa jechuun kana booda haadha faaxee bira hin jiru. Dhiiraan janaajjaninaa jechuun haadha faaxee kana bira hin jiru. Dhiira janaajjanuun, dhiiraa viidiyoo erguun, dhiiraa waan inni barbaadu hunda ta'uun, dhiiraa birrii nyaachisuun haadha faaxee biratti maqbuul hadharraa qabee jechuudha. Akka seera amat marat huletti hayaa arattiititti bara ji'a kudha amata marat ji'a tokkoffaa jechuudha. Ji'a tokkoffaa bara 2024 ji'a tokkoffaa guyyaa takka gaafa 2024tti dhiira hadharraa qabee jechuudha. Akka mootummaa haaraa aangoo qabatetti nuudhis hin janaajjanannaa hin janaajjanatan qoya karoora baasaara wallaahi ይሄ የእንትን የዓመተ ምህረት መግለጫ ነው። ይሄ bara haaraa wal qabateetiin karoora haaraa akka mootummaa biyya takkaatti baasaa jiru keessa tokko kana jechuudha. Dhiira viidiyoo erguun maqbuul, dhiira viidiyoo janaajjanuun maqbuul, ammallee dhiira birrii nyaachisuun, ijaazaa itti bu'uun, wannummaan kamiinuyyuu waan qara balleessee jedhe san akka mootummaa naannoo tokkootitti gadhiisee jiraan. Wanni anamma godhaa jiru maali beektani? Wanni anamma isiniin jechuutti jiru, wanni anamma godhutti jiru, wanni anamma isiniif himu jiru, gaafa akkasitti deemtan sani meeshaa keessan kan ollaan dhaquu deemtan bitaa mirga bicha irraa sirreessaa. Bitaa maaltu jira? Mirga maaltu jira? Kaaba maaltu jira? Kibba maaltu jira? Irraa qulqulleessaa. Tokko san ammallee lammaffaa wannan isiniin jedhaa jiru maali beektanii? Wannan isiniif dhaamaa jiru. Osoo dhiiratti hin erginiin gizee dhiiraa waliin gizee miira keessa galtanii bakka inni jiru miira keessa gala. Lafa duwwaatti gogaa maa ciniinsifattaniidha. Maatiin kiyya guddaan kana. Inni achi in jedhaa asii in jechuu wayya jiga ittanaa jiga jiga jechuu. Malee bakka inni si bira hin jirretti ati lafa duwwaatti gogaa kan kee maa ittanta maaf of miita ofii hin yaaddu yaa obboleetti akiraa. Bara amma gogaa ofii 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 miidhuu sanitu iyyuu isin rakkisaa jira jechuudha. Allahu akbar kana akkasuma kama fidu fideeyyu. عرفات السلام عليكم. وعليكم السلام. جمعة مبارك. الله بارك فيك. عربة فكاتي ما شاء الله والله دربة بركة فكاتي تو. وفي أولقالك تيل أسكاسة وان بربادة جدينا الدبتين نان هو تكنت الدبتين. وفي أولقالك تيل من نبانغو بيجن قبل. أكم جرت بقول لك يا خيتي ما شاء الله والله. أني رأكن هنجرتي جنس أوبر. والله هذا فاتي في أنا. والله يعني كان ما بدي يا هذا فاتي. أنا ما تمهان ما تشينكا أنا أنا جاي كوي وانا برا كوي. Warra Muraa gastii tolchu malee eeggate ergu jettee kana bara. gastii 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 kiyya cufa. Ammuraa tolchu malee ergu jettee bara akka namni dhagarretti. Aywa bas Haadha baate. gastii eessaan cufa. Wallaahi Eessaan rabbi si gastii araaramu cufan? yaa mucayyoo taa'e waan akkanaa kanarraa dabadhu. Yoo ma cuftannee galchuu danda'a barii. Hin danda'ama.